hela dhiisin gaabbita naman taatu naan jette natti moggaasin danu duuba dhufeensi caalaa hojii waaqaan beekanu hirruun qabu barbaaddee narrattiin bocimmadaa gaddanaan gojomayin ofii keetii gammadaa arrabsoon nan ceephayin qabeenya danuu qabduun akkarraa kana miti sokkuudhaaf jirti aduun humna jabaa waan qabduuf yookaanis bifa ga'a arraba keessummiidhaan anarran tuuliin ba'aa arra baay'ee beekamtee waan taateef hundaan dursaa godoo koo xiqqoo sana irrattiin jigin uursaa akkuma dura taatee ta'uudhaaf jirta tellaa maqaan taane naallaatiin fudhattee onnee keerraa nama kan ta'e martuu waaqa harkaa dhalate kennaa koo irraa kanammoo harka waaqaan naalaate ani filadhee miti ta'uu qoba galeessa dudduuba kee ta'uun koo carraa kooti maleessa siifis carraatu laate hin argine hin filanne argitee seenaan taane hin dubbatin daangaa kootti darbite fira dhiigaa godhattee waan biyya lafaa keessaa maqaan taane naallaatiin gaaf tokko si qaanessaa arraba keenna miidhaa naaf hin qopheessin kiyyoo duubaa dhufeensi caalaan beektu hojii waaqayyoo jedha.